rijaalan walaa takuunuu amsaala rijaal. Mana barumsa sadarkaa lammaffaa jirtan. Dhiira boruu taha fakkii dhiiraa ta mana barumsaa keessa yuunifoormii qaattee yaatun tahina. Rijaal al-ghad nama yoo boru biititu noggaa warra amma aangoo qabate kana yoggaa isin geessan faraqaa san irraa fuudhee gaafa biyya bulchitan. Tujjaara irraa gaafa sadarkaan teessan geesse gaafa isin maallaqa harka qabachuu eegaltan badhaadhinni biyya tana guutuu wal ga'u rabbi isin haa godhu. Warra biyya fi diinii duniyaadhaan mataa ol qabachiisu rabbi isin haa godhu. Hin dagatinaa manni barumsaa kun akka kutaa teenyaatti naannoo haramaayaa tana guutuudhaaf sadarkaa tokkoffaadha. Akkasuma akkasiimi mana dildila isinii fi yuunivarsiitii gidduu jiru. Isin dildila irra jirtan warra dildila irra fatanaa qofu rabbi isin hin godhin. Dildila namni suuta bira kuta. Dildila suuta laallachaa bira kutan. Makiinaalleen dildila kanarra nama dhufuun ni mala. Dildilli karaan isaa rakkoo akka gizee taanii bal'oodhaa miti. Sadarkaa lammaffaa jechuun waa hedduu isin hafata. Diin kee jabeeffadhu barumsa keetiis jabeeffadhu abbaa. Mana barumsaa dhuftee fitinaa biraa fi barteen galin abbaa. Sii galee dhalaa dubartii haaskuul hin qaraasisinaadhaa nuun jaan nuti. Wahi bartii maal barta? Maal bartaan siin jee? Waan haatee isin barsiinta biraa si barta? Akkatti warri isin barsiisanis yaadadha. Akkatti warri isin barsiisan yaadadha. Yuunifoormiin tun maaliif nakkaayamte guyyaa bitamtu san qananiif irraa nakkaayammo. Akkatti abbee cinqamee si bite san kophaa si raffisanii si akkami binnaaf daftarri hangam takka bita abbaa. Yuunifoormiin hoo hangam takka maal isii feesis saniif isa wali guduunfineetuma qalbiin sii caphuurra ilmoo teenyaa binnaa jana sii rafte si duuba. Haasawa keeka alaan alaas keessa kasaanii si dhageessisuun fadhan. Sanin irraanfatin hoggaa gurbaa gistii qashxii siin jee hoggaa garte ka tawarraa san irraanfatte yettaatis ganaasi. Kutte taa fooqii tana ol seeninaan jette jee bara. Hoggaan fooqii ol seenu kunoo makluuqa rahamaan laal tanaan harka yeboo. Uumaa rabbii onneen tiyya dirgimna jetteetiin akkasoo baquu dhiyaadhe jee hoggaan isii ijaan argu. Hoggaan ol seenu intalti inni harkaan tuquu sodaatu tun gaa. Ah yaa jaalallee kan koo baga nagayaan na dhuftee naan jette jebo. Dhugatti ati tiyyaa hin jeene je. Ee ani kan keeti atilleen kan kooti naan jette je. Akkas ta'u harka sirra kaayadhoo jeetiin akkana jeeyye. Laa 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 waa xiqqoo si hafe boru zuurii booda wal garra naan jette je. Hoggaa saniin naasuu saniin koflee hirribaa ka'ee. Lafaa ka'ee ceehelle. Si dhageesse? Maal harkanii beektani jannata seenee huurul ceynii isaarraa harka kaayate mucaan. Huurul ceyniin qaadhimaan isaa mardiyyaa jaaniin namni maqaan mardiyyaa isin keessa ni jira? Mee mardiyyaan harka baas? Hin jirtu ba duniyaa hin jirtu. Mardiyyaa rabbi isin haa kan. Mardiyyaa rabbi isin haa kan. Mardiyyuma san rabbi isin haa godhu isinis. Tanummaan harkarra kaatan sunu isinumaa taata. Akkasitti hoggaa ol seenu gurbaan amma maaltu ta'uu ta'anii eeydanii abbaa jedha geeffadhu. Kan hiraatatti kannanii mucaan eessaa hirribni harka. Silaa amma duutitti dhufte dadhabe. Boyi bira deemee fadha. Silaa amma duutitti dhufte halkan bariisifachuu dadhabe. Filmii Hamzaa sallaaltanii mi? Halmi mubaaris hoggaa Hamzaan juusan. Mucaan ichi baheetuma mardiyya barbaadaami fuulduratti halmi mubaaris jee fuuldura dhaabbate. Yaa amme irji' kootu adeera sii miti ati huddu duubatti as deebi'i jeen qabee abaa Ubeydaan abaa Qudaamaan. Didide mucaan. Dirqiin qabee saffii tokkoffaa irra deebise fuulduraa. Namni biraa mubaarazaa waliin bee. Hoggaan warri mubaarazaa keessaa gurbaan muslimaa tokko kaafira ajjeesu. Faltaqa sayfaan saffaan. Sayfiin saffii waraanaa lamaan ta dura wali bu'ee waraanni lolli walis seene. Habaleen osoo oowwitu cittee nama harkatti lubbuun namaa tun akka waan shimbirroo ciicii jettuut guyyaa sammuu waraanni wal dugugaa oole. Falammaa balaga waqtu duhaa jaan osoo lolli wal dha'u hoggaa yeroon zuuriidhaa yookaan yeroon orraadhaa geessu lolli xiqqishoo adda fudhate namni oowwaaf habalee qabuu dadhabee jechuudha. Hoggaa kana namuu adda dhaabbatee madaala addaan lakkaawwachuudhaaf namayyuu waraanni dhaabbate. Namuu nama isaa ka beeku ka dirame ka du'e keessaa guuruu eegalan. Faqaala Abuu Qudaamaa Abaa Qudaamaan maal jee mucaa isaa san dhabe if cinaadha. Faqaala itlubuu lii mucaa kiyya san naa barbaadaa je'eeti waraana keessa ce'ee jee gonaa waraanaa. Hoggaa ce'u waraana keessaa mucaa bakka jiru dhabe farda isaa malee. Lafarra ce'ee fasami'a sawtan sagalee takka waraana keessaa dhage. Maal jetti sagaleen ni beektaa? Ud'uu lii Abaa Qudaamaa jetti. Warra ciisu keessa abbaa waraanaa naa yaamaa abbaa waraanaa naa yaamaa jaa bakka ciisu. Hoggaa dhaquu kunoo mucaadhaan lafa ciisa. Fuulli mucaa bareedaan sun kunoo dhiigaan laaqame fuulli isaa cirame sagalee malee hin jiru. Lafa laaleetumaan fazarifat aynii al-dumuu ijji isaa imimmaan gad dhiifte osoo dhaabbatu Abaa Qudaamaan. Mucaan reefu bareedaan sun duruu ciccite. Faqaala lii ijlis na bira gattaa'i jee mucaan waan imimmaaniin qabu sakaraata sodaan qabu. Na bira gattaa'i yaa abbaa waraanaa xalayaa barreessuun hodhu je'een. Faqul li ummii haadha tiyyaa wanni jettuun. Abbaa kiyyatti siif hin geessaa an obboleettii takkaan xiqqoo qaba jeen qeedha. Du'uu kiyya eegaan an du'e abbaadha sabbartee na sabbarte jeen du'a abbaa kiyya. Akkaanan shahiide itti naan himin jeen ummuma tiyya qofatti himi jeen abbaa waraanaati. Si galee itti naa himii ummaa tiyyatti. Hoggaa kana hangana je'eetuma faqaala yaa Abaa Ubeydaa yaa Abaa Qudaamaa inna mardiyyaa taquumu fawqa ra'asii yallaa baay baay salaam jeen. Si galtee laal kunoo mardiyyaan reefu na gubba dhaabbatti urgaansii mataa gara na galchite ani mardiyyaa wajjin hin deema nageetti assalaamu alaikum jedhu jee mucaan ruuhinsaa baate jedhu. Mardiyyaan dhuftee mucaa harka qabattee jannatatti hin kutte adeero. Nama akkasii rabbi si haa taasisu. Nama osoo jiruu daawaarra cichee bootaa isaa jannata keessa harki rabbi si haa taasisu. Haatisu yoggaa mucaan san laal huccuu isaa wanni ummaan tiyya na amantuun hoofoon kiyya ka ciccite kan akkana fuudhi jee akkana foon firraa maree huccuu isaa walitti dugugee haadha akkan abbaa waraanaatti fuudheeti itti geessi. Hoggaa Abaa Qudaamaan fuudhee ganda san dhaqee haadha rifeensa firraa murte san hoggaa huccuu san itti geessuu deemu miciyyoon xiqqoon inni obboleettiin isaa tatti himin yoo ob anaa du'e dhageesse ni duuti je'een sun karaarra dhaabbattee abaluu keenya eessa kute jettee waraana gaafatti miila walirra diriirfattee. Namuu waraanni biruma kuta. Hoggaa kana abbaan waraanaa kun itti dhufnaan abaluu keenya eessa jira jetteen. Abaluu keessaniin maal jettaa yaa adeera tiyya mee deem ummaa tee gayyaami jeen. Haati hanganuma sagalee dhageessee gabbaate. Hoggaa gabbaatu hoodha huccuu jeetuma huccuu waliin maramtee foon bichaa sana itti kanne duba. Waan isiin amantuu naati. Haatee magarsi baaftee silaa waa asii dhukaasni baname wa ilmoo tiyya dhabe wuh ichitti onneen dhaabbatti baraayyoo teenya. Ati haadha akkasii ta'e jechuudha. Ati intalti shamarree tun haadha daa'ima kee mustaqbala guddiftu ta janaajjanaan heeruma kaaftu rabbi sin godhin. Haadha kaayoo qabdu rabbi si haa godhu. Bilbilli si dawwalamu ka akkamii adda laaladhu intalatii. Ati intala nama akkasii dhaluu teessu bari intala gurbaa akkasii sirraa afanna malee waa gurbaa kofoo hudduurra gaddeeffatu hortaatis ka obboleessi keetiis akkasii intala kaayyoo qabdu rabbi si haa godhu abbaa. Gurbaa akkasii rabbi si haa godhu. Gurbaa diiniif qopheesse rabbi si haa taasis. Nama da'waan islaamaa isaanirra guddatte rabbi si haa godhu. Dhageeffadhaa haati faayidaa qabdu. Haati faayidaa qabdu abbaan faayidaa qabu amma beekama. Ikkijaan dibicha qonnaa taa'u gooronnoo beekanii dhageessanii isin. Gooronnoo jechuun jabbileen hoggaa harmaluu jiru dibicha qotuu taa'u beekan. Dibichi baroodaa ce'u jette Oromoon teenya. Baroochuu na leeluu jedhan. Baroochuu na leelu jechaa ce'u faltiillee hagaa ce'a jechallee bareedaan dubbatu. Nama da'waa yoggaa gootu tana kaayyoo qabaadhu. Amma fireendi as keessaa qabaachuu jecha warri dhuftammee harka baasa. Isii isin fide moo da'waa isin fide yammaa ta'u? Mee warri da'waan fitte? Tokkoon qabu ammaas keessa? Hin qabdanii? Rabbi raamata isinii haa godhu. Kana yoo kana taate 12 ni saqqaltan beekadha. Kana taanaan isinoo wayi waa caqafattani. Abaluu jira naaf katabaa fatanaa abaluun hin dabraa san ni qabdani. Mee ifitti amaneetiin dabran taltii jettu harka baas. Isinirraa dhugumaa dubbiin tun. Yaa Rabbi qoma keessa barnoota guuteef. Rabbi isin haa gammachiise. Quraanaas qomatti isinii haa galchu. Isin hundaa barga. Isin 12 barattanii boodaa kaafaa qottanii jira kee. Feerroo fa gurgurtanii. Rabbi fatanaa isin haa baas. Warra biyya tanaaf caayaa ta'u Rabbi isin haa godhu. Rijaalul ghadi dhiira boruusan Rabbi isin haa godhu. Kunu rijaalan walaa takuunu amsaala rijaal. Mana barumsa sadarkaa lammaffaa jirtan. Dhiira boruu taha fakkii dhiiraa ta mana barumsaa keessa yuunifoormii kaattee yaatun tahina. Rijaal al-ghad nama yoo boru biititu nuggaa warra amma aangoo qabate kana yoggaa isin geessan faraqaa san irraa fuudhee gaafa biyya bulchitan. Tujjaara irraa gaafa sadarkaan teessan geesse gaafa isin maallaqa harka qabachuu eegaltan badhaadhinni biyya tana guutuu wal ga'u Rabbi isin haa godhu. Warra biyya fi diinii duniyaadhaan mataa ol qabachiisu Rabbi isin haa godhu. Hin dagatinaa manni barumsaa kun akka kutaa teenyaatti naannoo haramaayaa tana guutuudhaaf sadarkaa tokkoffaadha. Akkasuma akkasiimi mana dildila isinii fi yuunivarsiitii gidduu jiru. Isin dildila irra jirtan warra dildila irra fatanaa qofu Rabbi isin hin godhin. Dildila namni suuta bira kuta. Dildila suuta laallachaa bira kutan. Makiinaalleen dildila kanarra nama dhufuun ni mal. Dildilli karaan isaa rakkoo akka gizee taanii bal'oodhaa miti. Sadarkaa lammaffaa jechuun waa hedduu isin hafata. Diin kee jabeeffadhu barumsa keetis jabeeffadhu abbaa. Mana barumsaa dhuftee fitinaa biraa fi barteen galin abbaa. Sii galee dhalaa dubartii haaskuul hin qaraasisinaadhaa nuun jaan nuti. Wahi bartii maal barta? Maal bartaan siin jee? Waan haatee isin barsiinta biraa si barta? Akkatti warri isin barsiisanis yaadadha. Akkatti warri isin barsiisan yaadadha. Yuunifoormiin tun maaliif nakkaayamte guyyaa bitamtu san qananiif irraa nakkaayammo. Akkatti abbee cinqamee si bite san kophaa si raffisanii si akkami binnaaf daftarri hangam takka bita abbaa. Yuunifoormiin hoo hangam takka maali sii feesis saniif isa wali guduunfineetuma qalbiin sii caphuurra ilmoo teenyaa binnaa jana sii rafte si duuba. Haasawa keeka alaan alaas keessa kasaanii si dhageessisuun fadhan. Sanin irraanfatin hoggaa gurbaa gistii qashxii siin jee hoggaa garte ka tawarraa san irraanfatte yettaatis ganaasi. Kutte taatetii san si jala barumsi isaa si galagana kiisha gurbaa namaa si gale tanaa bara akkatti dhalaan dardarri fuudhaa deemtan dhalaa 12 fatanaa kufte manuma barumsaa dura ejjaa qabaa galaa jennuun jaanii bara. Kalama fuudhuu fadhalleen akkasuma fadhaa. Isin nama namni dabalatu. Intala namni sodaasiiti dubbatti moon dubbattu bootun barnoota afaanirraa tufaa warra jaanii Rabbi isin haa godhu. Waaniin akkana juuf beeytani yoo isin kun jabaatan laal jarri kiyya kun numa jabaata. Yoo intalti gaariin tun laaffatte bootunis na afatti ja'a eeysaa waa achi deema gurbaan kun. Gurbaa jabaallee habbata akkan dubbisinaa haa baratu kam jettan. Gurbaa barumsa jabaa habbata akkan dubbisinaa isinii Rabbiin gurbuma jabaa san isin feesisee barfetinaan teessan. Waa tolchoo Rabbi isin haa godhu. Waa tolchoo fi waa balleessoo jira namni. Nin xumura insha Allaani. Waa tolchoo fi waa balleessoo jira. Gaaf tokko jaan tokko waa balleessoo jaanii hamiluma buusa inni. Farrisaa jaan san ka'eeti waa tolchoo abbaa gandaati bakkayyuu dubbuma walii araarsa. Nama wal dhibee hunda walumatti tolcha.